Maashaallah maashaallah mabruuk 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 Sumayyaa, baga gammaddee. Guyyaa cidha keessanii, guyyaa gammachuu keessanii baga itti geessanii. Maashaallah, baarakallah baarakallah alaykumaa wa jama'a baynakumaa. Mabruuk mabruuk, baga guyyaa cidha gammachuu waa maraa itti geessanii. Waraa bulaa, lama ta'a, sadii afuriin dabalamaa, dachaa dachaa dabalamaa. Baga gammaddee Sumayyaa, guyyaa gammachuu keetii itti geettee. Maasha Allah, mabruuk mabruuk, alf alf mabruuk mabruuk mabruuk. Habiibtii Sumayyaa, baga ittiin si ga'ee guyyaa gammachuu keetii, guyyaa falatamaa abbaa manaa keetii wajji wal geettee. Maasha Allah, Rabbiin waliin isin haa bulchuu, wajjiniin turaa, wajjiniin dulloomaa, arrii wajjiniin filadhaa isiniin jenna. Sumayyaa fi abbaa manaa kee Ustaaz Bayaan, mabruuk mabruuk, dachaa dachaa irra deebina baga gammaddan isiniin jennee jirra. Guyyaa cidha keessanii, gammachuu keessanii, misirroon lamaan baga wal argattanii, baga gammaddanii isiniin jennee. Maashaa Allah, mabruuk mabruuk. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota faamilii Orootuub, welcome, ashama harka fuune hundi keessanuu, alaaf biyya keessaa, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, nageenyi kiyya isin haa qaqqabu qilleensarraan. Hundumti keessanuu ka jalqabarraa hanga ammaa na hordoftan, maatii naaf taatan, galatoomaa, galanni keessan dachaa haa ta'u. Ammallee like, share gochuu hin dagatina. Warroonni haarawaa taatanillee welcome, baga gama YouTube chaanala kiyyaa nagaan dhuftanii isin simadhee jira. Maatii naaf ta'a chaanala kiyya isinitti tolee isinin jedha. Hordoftoota kiyya, na jajjabeessaa, walaa jajjabeessinuu, walaa guddifnuu isinin jedha. Naaf galatooma warroonni hanga ammaa na jajjabeessitanii na faana jirtan, koomantiin, subscribe, like, waa hundaa naaf hamilee taatan, galatooma, galanni keessan dachaa haa ta'u. Bakka yaaddan muraada gayaa, haajaa muraadni keessan isiniif haa guutamu. Viidiyoon kiyya kaarraa waa'ee Sumayyaati. Sumayyaan asiin dura gara biyyaa galtee, biyyarraa gara Kaayiroo deebitee, abbaa manaa wajjin wal geettee sirna godhattee jirti. Maasha Allah, tabaarakallah. Baga gammaddanii. Bultiin keessan bultii jaalalaa, bultii gammachuu, bultii barakaa isiniif Rabbi haa godhu. Wajjiniin horaa bulaa, wajjiniin turaa, wajjiniin arrii filadhaa. Bakka yaadda muraada gayaa, ilmaan illee dachaa dachaa horaa isiniin jenna. Warroonni sirna godhattan, ka itti ga'uuf yaaddanillee Rabbi ittiin isin haa ga'u, ka of dura yaaddanillee Rabbi muraada isiniif haa guutu. Hunduma keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Guyyaa namni sirna cidha ofii gammadu guyyaa filatamaadha. Rabbiin nama hundaa ittiin haa ga'u guyyaa gammachuu akkanaa. Sumayyaa, baga gammaddee. Habiibtii, baga ittiin si ga'ee, baga abbaa manaa keetiin wal geettee. Maasha Allah, hedduu namatti tolaa. Sirni gaa'ila keetii, sirni cidha keetii baay'ee nama gammachiisa. Baga gammaddee siin jedhee jira obboleettii tiyya Sumayyaa. Rabbiin isinuma maraa haa gammachiisu, haajan keessan, muraanni keessan haa guuttamu hundumi keessanuu. Ka anillee sirni kiyya yoomii, yoom godhadhaa, ka dhiirallee ka shamarallee jedhee yaadu baay'ee jira. Muraada keessan haa guutu, ka fayyallee Rabbi fayyaa isinii kennee ittiin isin haa ga'u, umrii dheeressee nama itti ga'u haa taasisu, ka bultii keessa jirullee Rabbi bultii isa haa bareechu. Akkasi ka Oromoon wal eebbisuun beekamaa miire. Rabbiin muraada keessan haa guutu. Jiruun nama hundaatu jiru gammachuu haa taatu. Yoo namni hundi gammadee, wanni hunduu gammachuudha. Akkasi Rabbiin bultii keessan bultii barakaa, bultii ilmaan itti hortanii itti bobbaaftan Rabbi isinii haa godhu. Murama keessanuu ka sirna gaa'ilaa godhattan, ka itti geessanillee Rabbiin muraada isiniif haa guutu hunduma keessanuu. Hordoftoota kiyya, viidiyoo Sumayyaa, sirna gaa'ila Sumayyaati viidiyoon ani irraa dubbachaa jiru. Kanaaf Sumayyaan cidha haala miidhagaa, haala bareedaa ta'een cidha isii dabarsitee jirti. Gara Kaayiroo abbaa manaa ishii bira deemtee sirna bareedaa godhattee jirti. Haala bareedaa namatti toluunii baay'ee nama gammachiisu. Maashaallah, tabarakallah, Rabbiin waliin haa bulchuu. Sumayyaan Waa baay'ee dalaydee jirti. Maasha Allah. Gara amantii Islaamaa dhuftee diinii Rabbii barattee fakkeenna Islaamaa taatee fakkeena shamara Islaamaa taatee jirti. Osoman turin gara abbaa manaa bultii ijaarrattee jirti. Maasha Allah. Rabbiin waliin haa bulchu. Rabbiin nama Qur'aana akkuma ilmii Rabbii gara diinii Rabbii dhufee Islaama ta'ee Qur'aana Rabbii baratee nama Islaamatitti heerume kana nama ilmaan ofii waree diinii Rabbii barsiisee mul'isu waan gaarii Rabbiin isiif haa taasisu. Hunduma keessanuu nama waan gaarii hojjetee ilmaan ofii Qur'aana barsiisee boru wanni gaariin irraa mul'atu Rabbi hunduma keessanuu isin haa taasisu. Maashaa Allah. Osoo namni meeqa qeequ waa hunda dalaydee jirti. Ammallee nama ilmaan ofii horee diinii Rabbii barsiisee bakka guddaa ga'ee mul'atuu Rabbiin haa godhu isinuma maraafuu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Isinuma mara keessanuu Rabbiin haajaan keessan hedduu Rabbi haajaa keessan haa guutu haajaan teessan haajaa gammachuu haajaa milkii haajaa muraada Rabbiin isiniif haa taasisu isinuma hunda keessanuu. Kanaaf viidiyoo Sumayyaa keessa isinillee achuma du'aayii godheetiniin jira. Rabbiin isinii haa laaffisu. Tokko fayyaa dhabee fayyaa hawwaa. Tokko gaa'ila barbaadee gaa'ila eeggataa jira. Gaa'ila keessan Rabbiin galmaan haa ga'u. Ka isin hanqate Rabbi itti isinii haa guutu. Gaa'ila jechuun guyyaa gammachuu isa tokko jechuudha. Guyyaa gammachuu isa tokko kana namni hunduu itti ga'ee haa gammadu, namni hunduu itti ga'ee haa milkaa'u. Isin hundi keessanuu itti ga'aa, muraada ga'aa, milkaa'a. Maaliif guyyaan gaa'ila namaa guyyaa gammachuu isa tokko kana malee guyyaan biraa hin jiru jechuudha. Kanaaf guyyaa gammachuu guyyaa gaa'ilaa isa tokkocha kana. Kanaaf guyyaa gaa'ilaa isa gammachuu kana nama abbaa manaatiin haadha manaatiin walitti dabalamee umrii dheeraa wajjin ture ilmaan hedduu horee akkuma guyyaa cidhaa gammade kana guyyaa ilmaan ofii horee guddifatee cidha ittiin ga'ee gammadu Rabbiin numa mara haa taasisu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf wanni du'aayii wanni jedhan waa baay'ee namaan deema. Kanaaf viidiyoo illee isinitti hin dheeressu. Viidiyoon kiyya isinitti tolee like share gochuu hin dagatinaa. Waan na dhageeffattaniif hanga xumuraa naaf galatoomaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Haga viidiyoo biraa qabadhee walitti deebinutti turtii gaarii naaf tura. Yaada keessan komantii jalatti barreessuu hin dagatinaa. Isiniif deebisuuf qophiidha. Waan isin na gaafattan komantiin kiyya sa'a 24 banaa jira. Na jajjabeessuun haamilee naa ta'a. Komantii bareeda akka keessan shaashaa shaashaa godha warri qeeqinsallee. Qeeqa keessan barreessa rakkoon qabu. Isin simadhaa jedha qeeqallee fi waan barbaaddan gaafillee gaafachuuf barreessuuf.